oduu teenya jalqabaatiin. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiy Ahmed ija uummataa jalaa dhabamuun gaaffii guddaa kaase. Waggoota torban dabre ija kaameeraa dura badanii kan hin beekne bulchaan Itoophiyaa torbaan lamaaf achi buutee miila bakar waaree ta'uun isaanii yaaddoo uumeera. Ministeerri muummee Abiy eessatti ija kaameeraa jalaa badanii gabaasa bal'aa isin biraan geenya. Oduu biraatiin abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa Qananiin Addunyaa of ajjeesuudhaaf yaalii hedduu godhaa akka turte ragaa barreeffamaa argachuu beeksise. Haaluma kanaan artist Andu'aalam Gosaa har'a yeroo sadaffaatiif mana murtiitti dhiyaateera. Qananiin of ajjeesuudhaaf yaalii isiin goote irratti iccitii haaroo bahe bal'inaan dhageessu. Oduu biraatiin gaazexeessaan TV Hararii yeroo sadaffaatiif hidhamuun dhaga'ame. Kanaanis Muuyaddiin Abdullaa ammaas qaamoota nageenyaatiin ukkaanfamee fudhatamuun ibsameera. Isarrattis gabaasa bal'aa qabna. Oduu biraatiin mootummaan Jibuutii baqattoota Itoophiyaa guutummaatti ofirraa ari'uufi jedhame. Kanaanis Jibuutiin Puuntlaandii fi Soomaaliilaand hordoftee Oromoota of keessaa buqqaasuudhaaf karoora haaroo qabattee as baateetti. Dhimmicha irratti ministeerri dhimma alaa biyyattii akeekkachiisa kennan qabuu gabaasa bal'aa dhageessu. Oduu teenya xumuraatiin ammoo godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jardaagaa Jaarteetti haleellaa finxaaleeyyiin Amaaraa faannoon raawwataniin lubbuun namoota 10 olii darbuun himame. Daangaan Oromiyaa cabee finxaaleeyyiin Amaaraa Oromoota qulqulluu yoo ajjeeftu mootummaan Oromoon bulcha jedhu kan Shimallis Abdiisaa callisee ilaaluu filateera. Gabaasa bal'aa isin biraan geenyaa akkam jirtu daawwattootaaf hordoftootaan olee Global Media. Oduuf odeeffannoo keenya guyyaa har'aa tokko jennee jalqabneeti jirra. Odeeffannoo keenya ijoo isaa amma dhageessan guutuu isaa isin biraan geenya. Haga xumura sagantaa keenyaatti dhaggeeffachuun yaada qabdan gara koomentiitiin nuuf barreessaa. Viidiyoon keenya hiriyoota keessan bira akka dhaqqabuuf immoo like, share, subscribe godhuun dagatinaa isiniin jenna. Kallattumaan gara gabaasa bal'aattiin isin qajeelcha. Oduu teenya jalqabaatiin abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa Qananiin Addunyaa of ajjeesuudhaaf yaalii hedduu godhaa akka turte ragaa barreeffamaa argachuu beeksise. Du'a qaadhimaa isaa Qananii Addunyaatiin wal qabatee shakkamee to'annoo seeraa jala kan jiru artist Andu'aalam Gosaa har'a yeroo sadaffaatiif mana murtiitti dhiyaateera. Artist Andu'aalam Gosaa har'a ganama abukaattoo isaa waliin mana murtii federaalaa dhaddacha Ramaddii Araadaatti yeroo dhiyaatu poolisiin guyyaa qorannoo 12 dabranitti ragaalee garagaraa sassaabbatee mana murtiitti dhiyeesseera. Artist Andu'aalam Gosaa du'a Qananii Addunyaatiin shakkamee erga to'atamee booda kanaan dura yeroo lama jechuun bitootessa 13 fi bitootessa 26 bara 2025 mana murtiitti dhiyaachuun isaanii yaadatama. Oolmaa dhaddacha har'aa ooleen poolisiin guyyoota qorannoo dabalataa kennameef keessatti dhimma kanarratti ragaa namoota dabalataa 15 waliigalaan ragaawwan namoota 28 walitti qabuu beeksiseera. Akkasumas mana jireenyaa Qananii Addunyaatti qorannoo lafarratti taasifame dabalatee saamuda adda addaa fudhachuun qorannoo forensikiitiif poolisii federaalaatti ergamuu fi bu'aan qorannoo kanaa garuu haga ammaatti akka isaan dhaqqabne poolisiin ibseera. Dabalataan bilbila harkaa miidhamtuu fi shakkamaa irratti qorannoon akka gaggeeffamu waajjira odeeffannoof nageenya biyyaalessaatti ergamee bu'aan qorannoo kanaa eeggamaa akka jirus mana murtiitti poolisiin himeera. Ragaaleen osoo hin sassaabamin hafan kunneen bu'aa qorannoo reeffaa shamarree Qananii Addunyaa beellama kanaan dura ture irratti dhiyeesse waliin galtee dabalataa naaf haa ta'u kan jedhe poolisiin ragaalee sassaabamuu qaban dabalataa argachuudhaaf guyyaa qorannoo dabalataa ammas mana murtii gaafateera. Qorannoo reeffa shamarree Qananii Addunyaa irratti taasifameenis miidhamtuun kun gamoo ol ka'iinsaarraa kuftee lubbuun darbuu akeekamuu poolisiin beellama darbe irratti eeree ture. Ta'us bu'aa qorannoo reeffa sanaa irratti ogeessota fayyaa irraa ibsa dabalataa gaafatee deebii eegaa akka jiru poolisiin ibsee ture. Haa ta'u malee poolisiin dhaddacha har'aa irratti ogeessota fayyaa ragaalee kanneen harkaa qaban muraasni biyya keessa akka hin jirree fi isaan qunnamuudhaaf tooftaalee garagaraa fayyadamaa jiraachuu ibsuun haga isaan irraa galtee argatutti guyyaa qorannoo dabalataa 14 gaafateera. Gama biraatiin abukaattoon Andu'aalam Gosaa poolisiin ammaas sababoota wal fakkaataa dhiyeessuun guyyaa qorannoo dabalataa gaafachuun isaa fudhatama hin qabu jechuun morman. Shakkamaan mirga wabii eeggamuu fi qabaa jedha. Abukaattoon artist Andu'aalam yoo falmuum abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa yaadannoo yookaan ammoo di'aarii shamarree Qananii Addunyaa harkaa qabaachuu eeruun
achi irrattis Qananiin yeroo hedduu of ajjeesuudhaaf qoricha humnaa olii fudhachaa akka turte hubachuu mana murtiitti ibseera. Akka abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa jedhutti yoo ta'e Qananiin yeroo hedduu of ajjeesuuf yaalaa turte. Itti dabaluudhaanis artist Andu'aalam Gosaa du'a Qananii irratti harka qabaachuu isaa kan agarsiisu ragaaleen namaatii fi sanadoota ragaa qorannoo akka hin jirre eeruun kunis qulqullummaa Andu'aalam kan mirkaneessu waan ta'eef shakkamaa kanaaf mirgi wabii isaa eeggamee fi gadda jaalallee isaa mana isaatti galee akka taa'atu gaafateera abukaattoon Andu'aalam. Kana malees miidiyaaleen garaagaraa keessuma miidiyaan Itiyoo Forum jedhamu dhaddacha darbe irratti akka waan shakkamaan Andu'aalam Gosaa ayyaana Faasikaa dhufuudhaaf jiru irratti koonsartii waan qabuuf mirga wabii gaafate jedhanii dhiyeessaa jiran. Kun immoo duulama qaballeessii maatii Qananiitii fi hawaasni isa jaallatu garaa akka itti jabaatuuf yaadamee ta'uu eeruun manni murtii dhimma kana akka ilaalu yaada dhiyeesseera abukaattoon artist Andu'aalam Gosaa. Miidiyaan Itiyoo Forum jedhamu kan garee wayyaaneetiin hoogganamuu fi jibba uummata Oromootiin guutame artist Andu'aalam Gosaa irratti olola oofu akka dhaabu abukaattoon kun mana murtii irratti gaafateera. Manni murtii gama isaatiin falmii gamaaf gamanaa erga dhaggeeffatee booda bu'aa qorannoo poolisiin dhiyeessee fi gaaffiilee gamaa fi gamanaa dhiyaatan qorate murtoo laachuudhaaf guyyaa boruu jechuun ebla 8/2025 ganama sa'aatii 3tti beellama biraa qabateera. Moodeeliin Oromoo jabduun shamarree Qananii Addunyaa bitoota isa 11/2025 ganama barii magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Lammii Kuraatti mana jireenyaa artist Andu'aalam waliin keessa jiraachaa turan darbii 5ffaa irraa sababa ammaaf hin beekamneen kufuun lubbuun ishee darbuun ni yaadatama. Oduu biraatiin Ministeerri Muummee Abiyyi ija uummataa jalaa dhabamuun gaaffii guddaa kaase. Waggoota 7 dabre ija kaameeraa duraa badanii kan hin beekne bulchaan Itoophiyaa 7 achi buutee miila Bakar Waaree ta'uun isaanii yaaddoo uumeera. Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad aangoo qabatanii waggaa 7 kan guutan guyyaa 5 dura ture. Kanaanis bitoota isaa 24 ilaalchisuun guutuu biyyattii keessatti hiriirri deeggarsaa gaggeeffamaa tureera. Keessumaa naannoo isaan keessaa bahan Oromiyaatti haala addaatiin hiriirri bahamee dhufaatiin Abiyyi Ahmad kabajamaa ture. Hiriirri kutaalee Oromiyaa garagaraatti gaggeeffame gariin fedhiidhaan yoo ta'u kaan immoo dirqamaan baanee jechuun dubbatamaa tureera. Bulchaa ta'anii Itoophiyaa keessatti nagaa buusanii kan hin beekne Abiyyi Oromiyaan isaan keessaa ba'an waggaa 7 dabre azaaba lafarraa keessa kan jirtu Abiyyi biyyi inni bulchu guutuun wayita nagaa dhabdetti ija uummataa duraa fagaataniiru. Erga aangoo qabatanii waggaa 7 guutuu wayita charchii kadhannaadhaaf deeman qofa viidiyoo waraabanii kan hin maxxansine Abiyyi akkamiin 7 guutuu badan kan jedhu gaaffii uummata biyyattii ta'eera. Ministeerri Muummee Itoophiyaa kun yeroo dhumaatiif bitoota isaa 14/2017 akka lakkoofsa Itoophiyaatti gara Jibuutiitti imalanii miidiyaa guddicha Jibuutii gubbaatti mul'atan. Bulchaan kun wayita Jibuutii deemanis xiyyaara Jibuutii fayyadamuudhaan kan imalan yoo ta'u imala isaanii Jibuutii irratti haga aduu irraa homaa hin jenne. Gama biraatiin Ministeerri Muummee Abiyyi badaniis waajjirri isaatiis yeroo dhumaatiif guyyaa 4 dura haasawa Abiyyi kana dura godhe maxxanseera. Osuma dubbannu Ministeerri Muummee Abiyyi baduu kanaaf shakkiin kan uumame barreeffamootaa fi ergaawwan waajjirri Abiyyi guyyaa 4 dura dabarse hordofeeti. Waajjirri Abiyyi barreeffamootaa fi ergaa Ministeerri Muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmad waggaa 1 dura dubbatan jechuun bitoota isaa 24/2016 dabarsan irra deebi'in maxxansaa ture. Kanaaf namoonni hedduunis waan Abiyyi waggaa 1 dura dubbate maxxansuun maaliif barbaachise? Ministeerri Muummee Abiyyi barana hoo akkuma bara dabree waggaa 7 guutuu isaanii ilaalchisee ergaa hin dabarsanii jechuun wal gaafachaa jiru. Akkuma beekamu bulchaan Itoophiyaa amma dura waggaa 5 gaafa guutees 6 gaafa guutees ergaa dabarsanii baga geenye jechaa turan. Waggootan dabre baga geessan jechaa kan turan Abiyyi waggaa 7ffaa irratti maaliif callisan kan jedhu dhugumatti waan gaaffii namatti uumu ture. Kaameeraarraa fagaachuu isaanii kana hordofee hedduun namoota miidiyaa hawaasaa gubbatti yaada garagaraa laachuu irratti argamu. Hedduun namoota Abiyyi baduu kana tarii dhukkubsatee ta'uu akka danda'utti tilmaamu. Ta'us garuu tilmaamarraa kana fedhugaan ammayyuu hin baratamne. Kanaas ta'e sana Abiyyi Ahmad ija uummataa jalaa dhabamuu kana hordofee ammaaf waajjirri isaa deebi'ii hin laanne. Oduu itti aanuun gaazexeessaan TV Hararii yeroo 3ffaatiif hidhamuun dhaga'ame.
Kanaanis Muyaddin Abdullah ammas qaamota nageenyaatiin ukkaanfamee fudhatamuun ibsameera. Gaazexeessaan ejansii sabqunnamtii Hararii gubbaatti guddoo beekamu kun waggoota muraasaa as doorsifamuu dabalatee hidhaan marroo sadaffaa isa mudateera. Waggoota dura faannoo Amaaraa maaf arrabsita jechuudhaan hidhamee seeraan ala mana hidhaatti erga dararaan irra gahee booda gadhiifame Muyaddin. Waggaa dabrees akkanumaan callisanii hidhaatti darban. Amma immoo marroo sadaffaatiif ajaja mootummaa naannoo Harariitiin gaazexeessichi hidhamee jira jedhame. Hidhuuf ajjeesuu akka injifannootti kan ilaalu mootummaan ammaa kun namoota akka Muyaddin hedduu erga hidhanii rashanuunis amala mootummichaati. Gaazexeessaan amma marroo sadaffaatiif hidhame kun marsaa lamaan amma dura hidhame maaliif akka hidhame inninuu akka hin beekne dubbachaa ture. Yeroo hidhaa irraa baasan immoo akkasumaan gadi dhiisu. Tibbana immoo kabaja ayyaana Shuwaalaa saba Hararii biratti kabajamu ilaalchise wayita namoonni hedduun mormii gaggeessan. Gaazexeessaan kun namoota ayyaana kana hordofee mormii dhageessisan waa'ee ayyaana kanaa hubachiisaa akka ture AJM mirkaneeffateera. Muyaddin Abdullah guyyaa 4 dura ayyaanni Shawaalaa yookaan kan saba Hararii biratti kabajamu ayyaanichi saba Hararii biratti bakka guddoo qabaachuu kaasuun ayyaanni kun aadaa saba sanaati malee amantaadhaan akka waliin qabanne barreessaa ture. Yeroo hedduu ayyaanni Shawaalaa wayita ga'u falmiin ayyaanni kun ayyaana amantaati moo kan aadaati jedhu ni ka'u. Tarii hidhaan amma isa mudate kun barreeffama inni Feesbuukii gubbatti maxxanse hordofee ta'uu akka danda'u ibsameera. Ji'oota muraasa dura gaazexeessaa kana hidhuudhaaf doorsisaan irra gahu erga hammaatee booda inni dhokachuudhaaf yaalii goonaan haadha warraa isaa gaazexeessituu TV Hararii tan taate Heelan hidhanii turan mootummaan. Amma immoo hidhamuu gaazexeessaa kanaa hordofee AJM addatti maatii isaarraa hubachuu baatus akka hiriyoonni isaa barreessanitti Muyaddin maatii isaa faana osoo imaltuu deemaa jiru qaamota hin beekamneen butamee magaalaa Finfinneetti hidhamee jedhu. Gaazexeessaan kun magaalaa Finfinneetti imalee achumatti hidhame moo Hararii fuudhanii achi geessuun hidhan kan jedhu ammatti nuti mirkaneeffachuu hin dandeenye. Haa ta'u malee haadha warraa isaanii kan taate gaazexeessituun TV Hararii Heelan Jamaal guyyaa 2 dura Finfinneetti akka imalte AJM odeeffateera. Oduu biraatiin mootummaan Jibuutii baqattoota Itoophiyaa guutummaatti ofirraa ari'uufi jedhame. Kanaanis Jibuutiin Puuntlaandii fi Soomaaliilaand hordoftee Oromoota of keessaa buqqaasuudhaaf karoora haarawaa qabattee dhufteetti. Karaa baqattootaa kan taatee fi miiliyoonni isiirra dabruun gara baha giddu galeessaatti kan imalan Jibuutiin tarkaanfii rifaasisaa fudhachuuf akka jirtu ministeerri dhimma alaa biyyattii beeksisan. Haaluma kana ministeerri dhimma alaa Jibuutii Haarawni Abduqaadir Hussein baqattoota waraqaa eenyummaa hin qabneef guyyaa 30 qofa kennuun guyyaa jedhame keessatti biyyattii gadhiisanii akka ba'aniif ajajuun dhaga'ameera. Ministeerri dhimma alaa Haarawni kun lammiileen biyya alaa waraqaa eenyummaa yookaan waraqaa UNHCR hin qabne hatattamaan akka ba'an kana hin raawwanne taanaan adabbii cimaaf akka saaxilaman ibseera. Tarkaanfiin baqattoota ari'uu kun kan fudhatamaa jiru Puuntlaandii fi Soomaaliilaand hordofeeti. Dhuguma dubbachuuf Jibuutiin jara hordoftee amma baqattoota keessumaa dhalattoota Oromoo ari'uu isiiti jedhame. Oduu teenyaa xumuraatiin godina Horroo Guduruu Wallaggaa aanaa Jardagaa Jaarteetti haleellaa hidhattoonni finxaaleeyyii faannoo raawwatanii lubbuun namoota 10 olii darbuun dhaga'ame. Aanaa Jardagaa Jaartee ganda Haroo Haboo jedhamutti haleellaan kun kaleessa galgala ebla 6 naannoo sa'aatii 12 irratti hidhattoota finxaaleeyyii faannootiin raawwatamuu jiraattonni himan. Qaamonni bulchiinsa aanaa Jardagaa Jaarteetii fi bulchitoonni gandaa uummata waggaa 3 dura weerara hidhattoota finxaaleeyyii faannootiin qe'ee irraa buqqa'an nageenyi bu'ee jira qe'ee keessanitti deebi'a yoo deebi'uu diddan lafa keessan qaama biraatiif kennina jechuudhaan uummata 7 dura dirqama achitti deebisanii jedhame. Akka uummanni qe'ee isaaniitti deebi'een humni finxaaleeyyii faannoo naannicha qubatee tibbana ganda Haroo Haboo bakka gabaa Sanbataa jedhamutti haleellaa raawwataniin dargaggoota 10 bakka tokkotti fixaniiru jedhan jiraattonni. Qaamni mootummaa nageenyi mirkanaa'ee jira jechuun uummata qe'eetti deebise qaama nageenyaa eegumsa uummataaf taasisu osoo hin ramadin dhiisuu hordofee dhumaatiin kun dhaqqabu miidhamtoonni himaniiru. Oromiyaatti humnoonni finxaaleeyyii Amaaraa faannoon mootummaan hayyamee fi ajjeechaa raawwachuu akkuma itti fufanitti jiru. Uummata Oromoo miliyoona 60 bulchina jechuun deddeebiin kan dubbatu obbo Shimallis Abdiisaa
uummata irratti ajjechaa raawwatamu kanarraa dhimma hin qaban.